nama tuffatu mataa isaattuu faaraadha. Hunduu toorarraa iyya argannaan oduu howwaa garuu nama arrabsuu amantaatu nu dhowwaa. Gaafa namni wal dhabu araarsuutu furmaata. Keenyammoo kanan beeku gandaa kutaa wal qoodee foon walii ciree nyaata. Hundinuu akkas jedha kooti dubbiin gaarumaan garuu sammuun bilchaachuun barumsatti haajoma. Gariin fira fakkaataa namoota gidduu fiiga. Araarsuun osoo jiruu gar tokko cidii buusee tokkotti bidda kennee namoota addaan diiga. Kanuma ajandaa godhee halkaniif guyyaa fiiga. Namni sammuun bilchaate itti yaadee dubbata. Hunduu nabbeeka jedha beekaa isaa olirraa yoom qaqqabee hubata. Osoo lubbuudhaan jirruu fayyaa waliin awwaallu beekaanuu baay'ateera wallaalaaf gurra laannu. Beekumsa yoo qabaatte kan hin beekne barsiisi garuu yeroo dubbattu amantaa wal qabsiisi. Bara dhugaan dhokatee dharri bakka godhatee gurris kayriin dhagahu sobaaf bakka horate. Namni dhugaa dubbatu maqaan moggaafamee fi hin jedhama faaraadha. Garuu kan akkas jedhu beektota osoo hin taane dhaloota booda kanaa keessaa warra haaraadha. Gariin irraa mul'ata kun maaliif na caalaadhaaf halkaniif guyyaa aadaa. Duniyaan gabaabduudha akiraa boris yaada. Wallaalaan beekaa jedhu nurkaa badee akkaataan namni kaayyoo fokkolu silas cabaa fakkaata.